Tamuddu qadamak, akkasi jedha laa barreeffamni quddaama keetitti, laa tamuddu qadamaka subhaana tashriifun likitaabillaahi ta'aalaa. Miila kee gara Qur'aanaa achi diriirsitee hin taa'in ja'a. Barreeffamni tokko tokko yeroo masjida seentan miila kee gara Qur'aanaa achi diriirsitee hin taa'in. Ma'anaa haa adaba dhabuu ta'a laal Qur'aana Rabbii waliin jara keenya. Isinii galaami? Qur'aanni kun guyyaa qiyaamaa shaahidun aleyna shaahidun lana aw aleyna, guyyaa qiyaamaa yaa ragaa nuu bahuu yaa ragaa nutti bahuu, ebalu na qara'ee jira, ebalu natti dalagee jira, ebalu na kabajee jira, ebalu gaayat al-ihtiraamiin na kabajee jira. Qur'aanatu akkana nurra gaa bar guyyaa qiyaamaa. Yaa Rabbi, guyyaa qiyaamaa warri Qur'aanni isaa ragu yaa Rabbi nu godhi. Laa shakka bizaalika, warri Qur'aanni isaa rage warra milkaahirraahi. Baarakallahu fiikum. Tap tap godhaa mee, Allah ya'diikum laafiya. Akkami warri komantiin shabakaan jiraa yaa jamaa? Yoo Qur'aanni nu rage waa milkooyne, warra Qur'aanni raguuf irra Rabbiin aalamaa nu haa godhu. Yoo Qur'aanni nutti rages waa kasaarre. Haa umuqra'uu kitaabi'a. Anni zanantu anni mulaaqin hisaabi'a. Warra gammadee akkana haasahu Rabbi nu haa godhu. Qur'aana tuquun hin tahu laal. Qaala Ibnu Abdulbarr innahu ashbahu almutawaatir iltaqa annaasu lahu bilqabuul. قال شيخ الإسلام أن منع مس المصحف لغير المطهر هو مذهب الأئمة Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koo naa dhageessa. Amman jiraadhun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allahan sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa.